Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkootiin namannaa. Amiin. Kabajamoota jaallatamoota maatiiwwan Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyoos isiniin kan jaalatu hordoftoonni chaanaalii keenyaa yeroo santuu hundumti keessan akkam jirtu, akkam yoo nageessanii guyyaa har'aatiin kan nu qaqqabsiise Waaqa keenya galanni ulfini teessoo isaa Ariyaam irratti saafaa ta'u jechaa guyyaa har'aa kana kutaa 19ffaa barumsa walitti fufiinsaa koorsii keenyaa ganama qabamu kutaa 19ffaa walitiin ni ilaalla. Keessumaa hafuura mastafaaqirii miidhaa inni ijoollee irratti qaqqabsiisu jedha. Otoo hin hubatiin maatiin otoo hin beekin hafuurri mastafaaqirii ijoollee irratti miidhaa inni fidu kan jedhu kutaa 19ffaa walitiin ni ilaalla. Kanaaf dubbattii afaanii isin immoo gurratti dhageessan gooftaan keenya uumaan keenya hunduma keenyaatiif haa kennu. Egaa hafuurri mastafaaqirii kun miidhaan isaa yeroo baay'ee keessumaa maatiiwwan tokko hin hubatanii jedha. Hafuura mastafaaqirii ijoollee irratti hojjetamu yeroo tokko maatiin ijoollee kanaa hin beekanii jedha. Ijoolleenis mana barumsaatti bakka kubbaa miillaa taphatanitti, bakka mana fiilmii ilaalanitti, naannaa mana jireenya isaaniitti, naannaa jiraatanitti kan argamu. Wanti tasaa hundumtiyyuu namoonni biraas kan isaan erganiin hafuura mastafaaqirii kanaatiin kiyyeeffamanii yookiin immoo qabamanii yommuu kufuu akka danda'an abboodiin yookiin immoo maatiin ijoollee kanaa hin beekanii jedha. Egaa ijoolleen mana fiilmii ta'uu danda'a, naannaa dirree kuphaatti ta'uu danda'a, bakka taphataniitti ta'uu danda'a yookiin immoo bakka mana barumsaatti ta'uu danda'a. Hafuurri kun gaafa ergamu akka tasaa ijoollee kana qabuu danda'a. Ijoollee kana kiyyeessuu danda'a. Sanaan booda maatiin ijoollee kanaa baay'ooliin isaanii hin hubatanii jedha. Ijoolleenis mana barumsaa irraatii yeroo hafan barumsa isaanii yeroo isaan gargar kutanii wanta baramaa irraatii adda kan ta'e, kan duraa irraatii wanta adda ta'e amala garaagaraa, amala haaraa kan ta'e baasaa deemuu jedha. Baasaa deemuu jedha. Amala addaa baasaa deemuu. Hafuurri kun miidhaansaa ta'uunsaa maatiin otoo hin hubatiin yookiin immoo otoo hin beekin hafuudhaan ijoollee isaanii ni baala ga'atan yookiin immoo ajajamuu baatan yookiin immoo mana barumsaa deemuu baatan jennee maatii irraatii gargar baasuu ni dandeenyaa jedha. Miseensa maatii sanarraatii eebba jibbanii yookiin immoo ajajamuu jibbanii otoo hin ta'in abaaramanii fi yookiin immoo hawaasa sanarraatii gargar baafamanii karaa irratti akka isaan gataman umurii isaanii malee hojjetanii mana namaatti qacaramanii akka isaan hafan yeroo baay'ee taasisna. Hafuurri kun ijoollee xixiqqoo gaafa qabeen booda ijoolleen kun barumsa barachuu dhiisuudhaan, amalli isaanii gaarii ta'uu dhiisuudhaan, maatiidhaan walii galuu dhiisuudhaan, abbaa fi haadhaaf ajajamuu dhiisuu isaaniitiin tokko mana baasneetu gatuu dandeenya. Lammanni immoo mana erga baasneetiin booda bakka biraa deemanii qacaramanii hojii garaagaraa irratti akka bobba'an naannaa mana haaraa, naannaa namoonni itti argaman, naannaa gabaatti akka isaan argaman yookiin immoo mana bahanii maatii ala akka isaan ta'an gochuu dandeenyaa jedha. Egaa akkuma beekamu mirgaa fi mirgi isaan kana መብትና አማራጩን የሚያሳጣው የመስተፋቅር መንፈስ አሰራር አደጋው ጀለ እንድትያኑሞ mirgaa fi filannoo kan dhabsiisu hafuura mastafaaqirii miidhaa isaa jedha. Baay'ee kan nama dinquudha. Mirgaa fi filannoo kan dhabsiisu hafuura mastafaaqirii miidhaa isaa jedha. Afaan Amaariffaatiin መብትና አማራጭን የሚያሳጣው የመስተፋቅር መንፈስ አሰራሩ እና አደጋው kan jedhudha. Hojii isaa fi miidhaa isaa mirgaa fi filannoo kan dhabsiisu hafuura mastafaaqirii
haala hojii isaatii fi miidhaa inni fiduu kan jedhu immoo itti aannee wal ilaalla. Hafuurri kun egaa abbummaadhaan sammuu namaa keessa, mirga namaa keessa, murtoo namaa keessa akka filannootti karaa keenyarra seenuudhaan kan nu dhabsiisudha jedha. Hafuurri kun, hafuurri mastafaaqirii kun tokkoffaa miidhaa daabiloosii kallattii isaatii. Inni itti aanu immoo miidhaan kun yookiin immoo hafuurri kun miidhaan isaa dubartoota karaa dubartootaatiin seenuudhaan akkamitti akka raawwatamu fakkeenyaatiif ilaaluu ni dandeenyaa jedha. Bara kana keessatti keessumaa bara amma nuti jiraachaa jirru kana keessatti dubartoonni yookiin immoo shamarroonni gaahilaatiif hiriyaa isaan qabatan qabachuudhaaf qabeenya isaa walitti kuufachuudhaaf karaa ittiin fayyadamu keessaa isa tokkodha jedha. Hafuura hamaa kanaatiin karaa meeshaa hafuura hamaa kan akka meeshaatti fayyadamuudhaan abbaan warraa yookiin immoo abbaan warraa haadha warraa isaa waliin hafuura mastafaaqiriin hidhee hafuura mastafaaqiriitiin hidhee yookiin immoo miidhaa irratti qaqqabsiisee jireenya isaanii, qabeenya isaanii, mana isaanii gaggeessuu fi galmeessuu mirga akka hin godhanne kanaatiin booda yommuu isaan dhiisu ni agarraa jedha. Keessumaa isa kana baay'isee namoota baay'ee kan agarres ni jira waan ta'eedhaaf keessumaa mirgaa fi filannoo akka dhaban miidhaan hafuura mastafaaqiriin fidu keessumaa abbaan warraa tokko haadha warraa irratti hafuura mastafaaqirii kana ni hojjechiisaa jedha. Erga hojjechiiseen booda mirga ishii akka hin gaafanne, qabeenya ishii akka hin gaafanne, waan dhamaate kana akka ishiin irraatii hin fudhanne hafuura mastafaaqirii kana irratti hojjechiisee isheen qabeenya guurtii wanta akkasiin hordofe magaalaa jiru keessatti wanta akkasiin quunnameedha. Abbaan warraa hafuura hamaa 66 miseensa godhee hafuura mastafaaqirii irratti hojjechiisee isheen akka hojii hin hojjenne akka ala hin baane akka namaa waliin galle manuma keessa teessee hafuurri kun isheerra bulee birrii akka hojjetu godheera. Lammanni immoo dhumarra immoo maal godha jedhaa haati warraa ni dhiisaa isheenis hin gaafattu umurii ishii guutuu nama gaa'ila hin qabne nama joore yeroo hundumaa nama abdii hin qabne taatee maatii ishii hin taane barumsa ishiitiif hin taane ijoollee ishiitiif hin taane umurii guutuu joortee bu'aa ba'ii keessa akka isheen dabartuu fi kuftee akka isheen haftu kan taasisudha jedha. Egaa dhiironni kana wal fakkeenya karaa wal fakkaataa ta'eetiin hafuura akkasii kanaan gargaaramanii dubartii tokko yommuu miidhanii fi yeroo rakkoo irra qaqqabsiisan baay'ooliin isaanii ni argamu. Egaa qabeenyatti dadhabame sana, qabeenyatti dhamaan sana bakka jirutti kan ta'e sana qabeenya isaanii murteessuu otoo hin danda'iin hafuu jedha. Caammaa illee kophee isaaniillee kan ittiin xaragatan, paantii illee caammaallee kan ittiin bitatan dhabuudhaan haadha warraa isaanii irratti xonoqqoluudhaan yookiin immoo xonoqqolchiisuudhaan hirkattuu ta'uudhaan akka isaan jiraatan eenyummaa isaanii dhabanii immoo waliin kan jiraatanis jiru. Inni biraan immoo amma asirratti ilaalaa kan jirru tokko irratti hojjechiisee qabeenya isheen akka fiddu gochuudhaan dhumarra mirga isheedhaaf akka isheen hin falmanne qabeenya isheedhaaf akka isheen hin falmanne ni taasisaa jedha. Inni lammataan immoo manuma keessa waliin jiraachaa inni qabeenya hin lakkaa baankii isa sochoosaa kaartaaf pilaanii manaa isa sochoosaa qabeenyi hundumtuu harka isaatiin galaa baankii akkaawuntii isaatiin gala. Haati warraa garuu mana keessa homaa hin qabdu. Caammaa ittiin kophee ittiin bitattullee ashaboo birrii shaniillee bitachuudhaaf yoo inni laateef hin laataaf yoo dhabde immoo xigganyaa yookiin immoo hirkattuu taatee isa waliin jiraatti jedha. Eenyummaa ishee dagachuudhaan eenyummaan ishii jalaa baduudhaan maal akka hojjettu akka isheen hin yaannee fi miidhaa kana irratti kuftee akka isheen jiraattu raatoftee fi afura raatessaa kanaatiin jireenya ishii gaggeessuudhaan guyyaa tokko otoo isheedhaaf hin guutiin akka namaatti otoo hin jiraatin akka namaatti otoo hin uffatiin
qidhasaa yookiin immoo isa faana tarree tokko otoo hin dhaabatin jireenya ishee hundumaa gaggeessitii jedha. Baay'ee kan nama dinqu namoonni baay'een akkasii jiru. Inni nyaataa, inni uffata, inni ba'aa, inni galaa, yoo barbaade konkolaataa bitaa, yoo barbaade waan barbaade godha, yoo barbaade biyya keessa ta'a, yoo barbaade biyya alaa ba'a, yoo barbaade hin nagadaa, yoo barbaade hin bashannana, yoo barbaade dubartoota garaa garaa wajjin akka barbaade ta'a. Isheen garuu mana keetti hidhamte isan gadhiistu, qabeenya hin qabdu, waan inni akkuma nama sareedha, waa firfaarii yookiin immoo haftee wayii laatutti laatee fi alatti kana dubbattee kun na barbaachisaa kana naaf godhamuu qaba maaliif miidhama jettee akka isheen hin dubbanne taasisaa jedha. Ammas rakkoo akkasii keessa warreen jirtan baay'ooliin keessan jiraachuu dandeessu. Isin arabaa abbaa warraa taate inni biyya kee jiraata, isin arabaan ji'a ji'aan lakkooftanii doolaara kiisisaa galchituuf innas dubara biraa qaba, dubartii biraa qaba, dubartii biraa fuudheetu waliin jiraata. Akka barbaade ta'ase garuu ji'a ji'aan lakkoofteetu qarshii kiisisaa guuttaaf jechaadha. Kan akkasiin dammaqxaniifidha hundumti keessanii. Haala hojii afuura kanaa jedha. Yemanfasu assaraar. Haala hojii afuura kanaa jedha. Haati warraa akka abbaa warraa ta'uu manfassi kun yookiin immoo afuurri kun gargaaramuudhaan abbaa warraa irratti mirga kan dhowwan miidhaa garaa garaa kan qaqqabsiisan. Bargit asirratti waa lama jira. Afuura kana yookiin abbaa warraatu hojjechiisa yookiin haadha warraatu hojjechiisa. Isaan keessaa tokko manicha irratti, qabeenya irratti, jireenya kana irratti aangoo fi aaboo kan agarsiisu qaama hojjechiise. Inni irratti hojjetame sun garuu akkuma harree waan itti fe'an kan baatu ta'a jechaadha. Isheetu hojjechiisa yoo ta'e, isheetu oofaa, isheetu baasaa, isheetu waan barbaade godhaa. Afuurri kun immoo taqaadhaan yookiin immoo faallaadhaan dubartii yookiin immoo haadha warraatu hojjechiisa yoo ta'e akka barbaade isa gootii, akka barbaade isa dubbatti, akka barbaade isa taasisuu dandeenya. Abbaa warraadhas yoo ta'e qaamni kun hojjechiise. Isaan kana keessaa qaamni tokko miidhamaadha kan inni ta'u jechaadha. Kanaan booda akka inni mirga hin qabne yookiin immoo akka isheen mirga hin qabne maaliif dhiirris dubartiinis hojjechiisuu waan dandeessuudhaaf miidhaa garaa garaa irratti qaqqabsiisti jedha yookiin immoo irratti qaqqabsiisa. Bu'uuruma kanaatiin haati warraa sagalee abbaan warraa sagalee haadha warraa yeroo dhaga'u ni naha. Ishee hojjechiise yoo ta'e ni nahaa jedha. Yemmuu dubbatamu akka waan hateetti, akka nama hateetti sodaachuu isa yoo ta'e ishees yoo ta'e. Akkuma kana fuula ishii sagalee ishii dhaga'uuf ilaaluu dadhabuu isa yoo ta'e ishii haala malee kan kolfitu yemmuu gammaddu, yemmuu gadditu, yemmuu gaddisiisu, yemmuu boossu, yemmuu ishee boossu kanaaf kan kana fakkaate mirga dhowwuudhaan afuura mastafaaqadii kanaatiin qabameeraa jechuudha. Namni mallattoon kun irratti argamu. Inni itti aanu የተወራራሽነትና የተመሳሳይነት ጠባይ amala wal dhaalaa fi amala walirraati wal fakkaataa kan qaban afuura hamaa biroo waliitiin miidhaa isaan qaqqabsiisan xiqqoo haa ilaallu jedha. Afuroonni mastafaaqirii kun warra kaan waliitiin firummaa yookiin immoo walitti dhiyeenyummaa isaan qaban immoo xiqqoo ishii ni ilaallaa jedha. Egaa akkuma beekamu amalli isaa kun afuurri hamaa kun gidduudhaatii gaafa ilaalu tokkoffaa irratti qarshii irratti keessumaa immoo damooza irratti mirga dhowwuuni. Inni immoo maalidhaa? Dhiiras yoo ta'e dubaras yoo ta'e kan hojjechiise sun lachuuyyuu hojjetaa mootummaa yoo ta'anii inni hojjete abbaa warraa yoo ta'e miindaa achi fudhattee dhufte qallattuu maallaqoofte isatti ilaalti ji'a ji'aatiin. Ishee harka taa'uu hin danda'u, isa harka taa'a malee. Isheetu hojjechiise yoo ta'e immoo ji'a ji'aan lakkaa isheetti kenna, ishee harka taa'a malee isa harka taa'uu hin danda'u. Abbaan warra damooza akkuma fudhateen akkuma jiruutiin
haadha warraatiif akka kennu. Haati warraa damooza akkuma fudhatteetiin abbaa warraatti damooza akka kennitu. Hafuura mastafaaqireetiin kan hojjetamudha jedha. Keessa isaanii taa'ee isaaniitiin ajaja. Lachan isaanii irratti jechaadha. Kanarraatii kan ka'e immoo damooza yookiin immoo miindaa irratti dhibbatti mirga dhowwuudhaan kallattumaan akka fudhateen geessee qaama hojjechiise yookiin abbaa warraa yookiin haadha warraadhaaf kennaa jedha. Uffata, kophee kanaaf kan kana fakkaatan wantoota biraas wantoota mana keetti barbaachisan illee yoo barbaadan illee siruma eeyyama haadha warraa malee eeyyama abbaa warraa malee akka isaan bituu hin dandeenye akka isaan murteessuu hin dandeenye waliigala qabeenyi isaanii faayidaan nama tokko irratti kan hirkatame yookiin immoo miidhaa nama tokko qofa akka isaan deddeebi'anii fi akka isaan gaggeeffaman isaan taasisa. Egaa namoonni baay'een hafuura kanaatiin miidhamanii ni jiru bara keenya keessa jechaadha. Inni itti aanu mirga abbaa qabeenyummaa dhorkuu. Sila akkuma laalle mirga abbaa qabeenyummaa ni dhorka, mirga abbaa qabeenyummaa ni dhowwata. Qaama hojjechiise keessa tokko jechaadha. Jalqaba lafa qabiyyee abbaa qabeenyummaa, libiree makiinaa, qarshii bada baankii jiru, dabtara baankii jiru illee otoo hin hafiin abbaan warraa maqaa isaatti naanneeffachuu, haati warraa maqaa ishiitti naanneeffachuu hin eeyyamamuufi. Tasallee dursee maatii isaaniirraa dhaala isaan dhaalan yookiin immoo karaa biraatiin qabeenya isaaniitiif kennamillee kan qabatan yeroo qabatan hafuurri kun dhoksee laphee isaanii keessatti hojii hojjechuu dhisuudhaan kallattumaan maqaa akka jijjiiran qabeenya kana gara nama tokkotti akka isaan galabbatan yookiin immoo naannessan taasisuu. Atattamaatiin tasa dhoksanii otoo hin beekin qabeenya san haadha warraa yookiin immoo abbaa warraatti maqaa jijjiiruu. Maqaa naannessu kanaaf kan kana fakkaatan isaan irratti raawwata. Inni itti aanu immoo murteessuu fi filannoo dhorku. ምንድነው? ወሳኝነትና አማራጭን ማሳጣት akka hin murteessinee fi filannoo dhabsiisuu kan jedhudha. Yeroo kamiyyuu dhimma isaa irratti haadha warraa malee eeyyama haadha warraa malee beekumsa haadha warraa malee murtoo irra ga'uu akka hin dandeenye yookiin abbaa warraas ta'uu danda'a haadha warraas qaama lachuutu hojjechiisa waan ta'eedhaaf abbaa warraa yoo ta'e haadha warraa malee murtoo tokko irra ga'uu dhiisu, abbaa warraa yoo ta'e haadha warraasaa malee murtoo tokko irra ga'uu akka hin dandeenye isa taasisaa jedha. Isa taasisaa jedha. Amantii mataa isaa akka dhabuudhaan seexanni haadha warraa isaa koodiidhaan yookiin immoo mallattoodhaan kan cufame ta'ee filannoo malee akka jiraatan keessa isaan irratti hafuurri kun dirqisiisee isaan irratti hojii kana hojjetaa jira. Inni itti aanu ዘመድ አዝማድን ማስረሳት ፍራፍ ፍሮታ ደገቺሱ ፍራፍ ፍሮታ ደገቺሱ እንግዲህ አስረቲ ጋ ፍሮታ ኬሱማ ሃድ አባ አከ ሂንገርጋሬስ ተኤ አከ ሂንዴገሬ ሰገሌ ሃደ ወራ ደገውዳን ሰገሌ አባ ወራ ደገውዳን ጅሬኛ ሳኒ ደገቺሱ ኢረሌን ይቀቀባ ጅራ haati abbaan ijoollee isaaniitii kan isaan qaban tilmaama isaan qaban illee of tuulummaadha yookiin immoo quufaan of tuulummaadhaan irraa kan ka'e